Bankiin daldala Itoophiyaa misooma qonnaa jajjabeessuuf liqii tajaajila haaraa qonnaan bultootaaf qopheessuu beeksise. Liqiin tajaajila haaraa damee qonnaa kakaasuu fi guddisuuf gahee guddaa qabaachuu bakka bu'aan pirezidaantii Baankii Daldala Itoophiyaa obbo Efreem Makuraan himan. Ayyala Masfin dabalata qaba. Bankiin Daldala Itoophiyaa jiruuf jireenya qonnaan bulaa jijjiiruuf carraa liqii tajaajila haaraa qopheessuu beeksise. Bakka bu'aan pirezidaantii Baankii Daldala Itoophiyaa obbo Efreem Makuraan akka himanitti Bankiin Daldala Itoophiyaa misooma qonnaaf bara baajata 2018tti liqii biliyoona 134.3 qopheessuu himaniiru. ባንካችን የግብርናውን ዘርፍ ለህዝባችን ህልውና ያለውን ሚና ከግምት በማስገባት ባንኪን ደልዳላ ኢትዮጵያ ደሜ ቆና ጅሬኛ ኡመታፍ ገ ኦላና ቀባቹ ሁበቹን ዲኤሲ ሊቂ ሚጄሱን ዱራ ቤኩምሰ ቆናን ቡልቶታ ጉዲሱፍ ሆጂሌ ጉዳ ሆጀቻ ቱሬራ bakkeewwan mijaa hin taane fi bu'uuraalee misoomaa iddoo hin jirretti damee baankii banuun yeroo dhiyoo as ammoo mallaqa moobaayilaa CBE hawaasa baadiyyaa akka baankii daldala Itoophiyaa tajaajilee jira jechuun hin danda'amu. Baankiin daldala Itoophiyaa waggoota darban sadiif liqii misooma qonnaaf dhiyeessuun qonnaan bultoota fayyadamaa taasiseera. Bara kanas seektara kanaaf gara qarshii biliyoona 134 ol qopheessee jira. ለግብርናው ዘርፍ እያቀረበ ይገኛል። Baankiin Daldala Itoophiyaa damee qonnaa guddisuu fi kakkaasuuf carraa liqii mallaqaa dhiyeessuun kun kan galateeffachiisudha kan jedhan ammoo bakka bu'aan ministeera qonnaa Dr. Mallas Alamidha. የስራ ዕድል ለእህቶቻችን ለወንድሞቻችን የስራ ዕድል የሚፈጥር ወሳኝ ሴክተር Seektarri qonnaa carraa hojii obboleewwan keenyaaf uumuu danda'u seektara adda dureedha. Isaan kana milkeessuuf waliin hojjechuu barbaachisa. Kana gochuuf immoo seektara qonnaa ammayyeessuun murteessaadha. Har'a Baankii Daldala Itoophiyaa carraa kana mijeessuu isaan yoon dhaga'u gammachuu guddaatu natti dhaga'ame. Baankiin biyyoolessaas ministeera qonnaa waliin ta'uun dhaabbilee biroos dabalatee qajeelfama faayinaansii qonnaa akka waliigalaa biyyattiitti qophaa'ee jira. Mootummaanii fi baankiiwwan keenya seektara qonnaa faayinaansi gochuuf kaka'umsi gochaa jirtan kan nama gammachiisudha. ያሳያችሁት ያለው ተነሳሽነት እጅግ በጣም የሚያስደስት Liqiin haaraa kun kaayyoo qabameef akka oolu qaamni dhimma ilaalu hundi itti gaafatamummaa keessan bahuu qabdu jechuun dhaamaneeru obbo Efreem Makuraan. የብድር አገልግሎቱ ለታለመለት ዓላማ እንዲውልና tajaajilli liqii karoora karoorfameef akka ooluu fi biyyaaf tajaajila lammiileef akka ooluu danda'u hirmaattonni as argamtan hundi gahee keessan akka baattanii fi carraa kanaan adaraa jechuun barbaada. ወጡ በዚህ አጋጣሚ አደራ ለማለት እወዳለሁ።